Qalbii yookaan. Qabi fuunee jaanaan yookaan akka namatti ranii. Qalbii meeqa jechee meeqa jechee. Yaa gubbaa bineensi nu barbaada laa ilaaha illallah. Meeqa bineensi nu- A'uuzu billaahi. Fuunee jaanaan. Jira bade. Karas nama waa- Bakka gartee barbaachisan gartee Eh. achi gadi na tolchinaa gaa. Gurbaa kan nama baatu kun egaa. Haati warra moodalaadhaa wallanuu haa ta'u godhe fakkaatti. Egaa tamboo turis beekadhu osuma karayyuu taatu taatu. Bakka bareen si dhaabdi. Bakka bareen si dhaabdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan hordoftootaa fi kabajamtoota kanneen dachaanii jira gaazexaa baafnesaa bakka itti haafnu waan qabnu. Nama nagee qabu silaa habaate nagee dhabnee jira haana nagee dhorkee jiraate. Kubaa waa damee as waan nufaana turaa sin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu baga jiraattan gaa. Aaree gaa kun harkaa torka dhiqaa. Maaliif jennaan gaa isaatu naasiyaa na yaade anis akkasumatti naasiyaa yaadee fi ijoollee fi kana kanaas jechuudha. Haadha manaanis gaa horfaa achi aanuu jiranii. Nuti achi isin achi dhaqaa nuti gaa gamas illee nu gaanii asumaan jiraa bira walumaan as ta'e jennee gaa akkasitti gaa walumaan as geenye gaa dubbadhu haa. Mataas mataa akka baattee maal ta'e? Sababa rabbisitaa si bara Ijoollee ijoollee hawaatii fi an ammaa jira bira baloo ijoollee beekan. Akkatti isa deebi'an duraan. Akkatti adeemee. Hawaati moo? Ati moo? Ati galanii dha moo? Barreeffamni jira mata duree. Hidhaa moo bakka Hidhaa. hidhaa maa feetu hiikallee jiran hangam takkaati namarra dhiirummaa qabaattee keessatti moo tateetee mus bajuudhaaf yeroo qabnu dhaggeeffatu. Waan ati nu gootu shilmiin gaalan goo namni beeku qabu silaa agartee ammaan takkaan agartu wallaahi billaahi miidhis badigaa obboleessaa. Amma kan godhoo yemmee isaa. Akka jarraa kaalee. Maal Ammoo waan ati na goote kana hojii waa Baraan as maaliif ana nagee bara. ana moo. Si jedhin barbaade allayyaa qilee siinee. Maal beekaatti naqanne? Ana moo. Hawaasa badhu Eegumee. Kaawwa taa'i. Taa'i immoo si jedhin malee taa'i. Hayyuun afaan isaa hin jirre. Ana moo. Ana moo. Ishii yaaboo ilkee sana irraa laal lafti naa guruuf deemsu harkinuu si ilaala. Amma nama gartee karaa jiru si fannifadhee hin Ammas kaakatti aayilaa jiran beektaa mataa isaa deema. Deeman jedhanii barma ilma alatti ijaa qabate. Ati eessarra dhaabbattee takka takka ayilii nurra qabaattee eejiba. Akkanatti mataa hoolaa jiidhaa kan akka keessoo. Boo mataa hoolaa jiidhaa halloo jiitu nuqqaa magaalaa nu baase biyyaan. Silaa mataa hoolaa jiidhaa nuqqaa yoo jedhaa miti. Amma ijoollee iyyuu. Boo ijoollee tana gara ijoollee tana kutta. Ijoolleen eessa jirti waa? Ijoollee maana adda bee namooti. Awwa lubbuu isin baafne gaa. Eenyu? Isinii hammu. Haati Saboo isinii kana boo. haati ofii fi wanni. Eenyu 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 lubbuu Eenyu baase? lubbuu baatu? Nama kana iti kun nama kana iti eenyu lubbuu baata? Atii fi sama. Atii fi. Anneen gadda maa lubbuu nan baasin? Amma Yoo isin qallee mo'ani. Manuma kan jiru maas. Way fagoo biraa jira. Ubbattee illee na qilleensarra dheergeessanii. Ayyee qilleensarraa miti duumessarratti wal dhoyin amma kana. Duumessarratti. Qilleensa dhiisuu. Amma karaa nama deeman. Ana hiitanii mi? Amma karaa nama tan. Laal aadaa kana hundi gartaa mataa kana nakan isin deemee gartee horii kanatti dhageeffadhu xarra xarra jettee adeeru halkan dukkana ayyisan hundi siidee isin biyyaa illee. Gurbaa kana maal jettee fite duraan? Bokka ji'ee na fide mee immoo isuma. Gurbaan isaa akka to'atu hundee qabnacha bakka akka wanta kanas godhaa akkamitti ilma ilma isaa darbee biraa deemaa jee isa hawaan kanaa itti na kaase tokko ba'a wadhu. Maal inni moo? Haa inni nama akkasii hayyee. Hayyee amma gara garee maallaqaan bitame wajjin maallaqa. Eenyu maallaqa kanneen? Si maallaqa naa kanne moo? Asii kanneen himi? Asii kanneen himi? Ani uban maallaqa hin biteetan dura. Ana moo? Ammoo ana maallaqa bitamu? Ana maallaqa bitamu? Haa Geeneen. namni lafa Maallaqa maallaqa. qotee jiru naraallee qoteeti. Sirraallee bita jechuudha. Inni maallaqa wayyaa isa keenyaan ani dhiiftee jiru hara maallaqaa guddaa qote. Maallaqa. Waan maallaqa bituu dhageeffadhu nuti maallaqa irraa diree nu beeku. Guddaa namni itti xiyyeeffatu si amma. Ane? Mana xiyyeeffannaa. Tira akka ammaan tana maallaqa akka ta'e kana yoo itti hadne akkana karaa deemu. Wanni kun mucaan bar nama sanyii barbaade nama lafee barbaade nama qabeessa miti bar. Nama kanaan deemu malee. Dhageeffadhu maallaqa miti maallaqa irraa dalaguu dhiisee jira baabaa kiyya maallaqa itti hafe. Amma dhugaa jirtu irratti hundaa'ee jirtu nama sanii wajjin loluudha. Ati jechuun duraan dhugaa guddina biraa qabda garuu kallee booda na keessa foormaat taate guututti waan kana biraa qabda. Maallaqa isheen farmaasii godhe. Ayillee inni akkasuma. Wala bani yaa taayaa Hawaasa kan nuti nuti barra amma gaafii. Narraa karaa duuba. Maaltu jira? Hayi gaawsi itti laafate irraa laafate. Kameraa fuudha, kameraa fuudha, kameraa fuudha. Kameraa. Fuudhu Warra kameraa. hin gaddarbi yoo fete kameraa nuti kameraa. Ni cabsa hundaa fuudha. Ni cabsa. Viidiyoon galakkisuu nama. Gadhiisuu miti maaliif ol taaltee feetu wajjin fuunu. Hayyamee Oo galakkisa naan jeeri yaa. Lakkisu. Ni dhiita jenne dhiiti Dhiiti darbi darbi buqqaa irraa dhayi lafa darbi. Ashi. Dhiiraami. Dhiiraami. Dhiira. Hayyee barsiin nama ol kee cabsee sin jee. Naan namaami. Ol kee cabsee sin jee bara. Naan namaami. Bara immoo ol kee cabsee sin Naan namaami. jee. Yaaboo laa garta. Asilaame. Itti itti Ilmaan isaa kana keessa taamu deema gurbaan kun eegalu gaari. Beektaa harka dhiqaa qaba. Bees bees. Harka dhiqaa garuu ilaalan waan agarsiise. Garuu yoo itti qicaate asumaan. Tumaan qicaawa. Namni qicaa hin qabne. Waliin itti qicu hin jiru. Wallahi. Hai. Moota raamata nama godhanii fi miti yaar. Nama gartee gurbaa guddaa mana biyya keessatti adabse. Adabsamuu qabda isa sin caalaa. Rakkina isa qaluutaa bara. Ganam qaluutaa bara. Ati isallee. Isaaf gosumaa fi isaa beekamu. Akkuma irraa laallateera. Halaan koo biitti ta'uu isaatii waan Isaaf kasaraan. lakkisaa. Bashannaniin hurraan hin dhaqan isin farramaa kam. Ati inuma akka hin goonan. Ati rijaalaa kam. Mana rijaalaa ishee rijaalaa. Laal haati mana nama gartee kanatti lafa kanarra si harkisuu beekee. Harkisuu. Wallaahi wallaahi. Haa dheerti bari. Dheertu qabattee jechuudha duratti teessee biraa. Oduu kitaaba kana misa kaaya. Akkana taa'e. Ol buutii kaaye. Kana jettee amma hidha jirta warri wanni jirtu. Namni bituu waan deemu maal inni? Namni ijoollee namni ammaan tana. Ijoollee miti uummata kaan jirtu. Walaa ijoollee walaa. Ijoollee isaa jiran. Nu kan ta'e. Eessan kaayee mana keenyaa fidaa? Ati miyyoo isa keesseeti baatii torbaan guutuu manaa fi maatiin jireenya jirtu. Miyyoo ishee wani nyaata gaa. Aboo jaarmoo kiyyaan badaadha kiyyaan. Summii baaftee. Kiyyaan Maal baaftee? Summii baaftee. summii baafte yaa kiyyaan badaadha Ilmoo inni. xiqqoo summii duunaan irraas ni eegi. Wallahi zulmii namaa jiran gurbaa kana maal yoo jette. Wal gurbaan ni badaa Nama rahmata namaa hin qabne. Keenya torbaan tokko baatii meeqa rabbi zulmoo isa kanneen. Ifii fi qinaa fi aannan walitti daa'ima mana kaayee. Hinda si baasee. Aboo si yoo Hoosisni duraan walitti daa'ima si si mana kaayee mana kaayee ilmoota si mana Waan kaayee. nu kanneen itti kan nu jiru nuti waan biraa maal itti kan Ish. Wani baatee summaa itti ampiituu hin garre. Hoosisni kaayee miti. Waan bar waan ati keessa ta'e ni takanne. Waan takanne ta'e ni takanne. Waan tirtii mana asirratti beekuu ni ta'uu isaan. Hin bee waan waan abbaan miti naa kan jettu maqaan nudha. Abbaan miti naa jettu maqaan nuu qaadu. Hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Waan inni dheerisi jee dheerisuudha. Awoo. Awoo gataa durba. Adabadhu. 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 Nuti harka Adabadhu. Hayi. Nakka tuntanii mi akka fee. Laal. Akka gartee riijolee si fara ishaaraa kana gubbaas hin deebin. Namni yaada walii gala jechuudha harka sirraa dhiiga malee qoma sidiinee bara si calsu waliin yaada nuti. Wallahi billahi mara jedha sitti keessaa baasa maal jennaan maal isaa kana keessaa majeeti malee. Amma warra kan laalatee Laa tubbitu nyaakamu. ambar beekatu waan jiru harka dhiqaadha naayin. Haala gara galma. Gaaffii deebiidha. Soddaa bira kuttee galma tun. Sodduma yoo kutte kana abbaa humnaati. Yoo kamaraatu ta'es ni wallaa bara nama kana meeqannaa wal qabdeer gurbaan kun yoo kamaraatu ta'es ni wallaanaa amma gaa ni basa ni nama tara natu nan jau ni maraate jetumaan hidhee. Wallaan sirra kutan malee shanshara ta'anii jedhanii haa qobalaan. Ana mani maraateettiin beeka gurbaa kana kalaas duraanis mataan tuqamaadha. Awa shanshalata nuu fidi shanshalataan qulfii itti keenye kurfaachaa nu kaa'u. Aboo amma guraan irra banaa haadha. Ijoollee Aku ijoollee naa miti. Ijoollee. Bineensi. Ijoolleen jirtuun jeebar. Ijoolleedhaaf haadha manaas keenye inni kurfaachaa Kurfaachaa nu kaa'u. Duraan inni dalagadha jamala shaarra. Dalagaan takka jirtu guyyaa rabbi naguma biigaa ilaalu. Rakkuma beeka gaa yallaa waan bakka dalagaa isaallee hin beeku. Waa inni kan ajaa'ibaa ta'e. Egaa amma gurbaa fayyadamu manaa taaneen Ayisiin jala koo dhaabattee jirtu. Nuti adda baasa moo namaatu adda baasa? Boonitu waan bar nuti adda baafnu namni adda baasan tulaallee nagarru nuti ija hin qabnu moo ayilii hin qabnu. Nama yaa Kanaas kan namni kun amma ayiliin irrattee jirti ni maraatee dabas. Amma inni bira jiru waa. Wayi awwa miskiina laa meeqa wanna godhe. Ee beekamu. Akka kana jiru meeqa namni kamii biyya waraa wal lola guyyaan shireen adulaa ilmee. Namni amata maraachuu deemu. Bara wallisaa. Bara wallisaa jedhan. Waan darbees oguus jaalataa jedhan. Tana makkannees oguus gaafataa jedhan amata sana deemu sana. Ogaa maraachuu. Amma innis wani na hidheef maraasuus itti ka'ee fi ana mana cafaqe malee. Waan dulaatiin. Awwaa fayya jee yaadu. Waan fayyaa yoo ganaan. Akkam jettanii Waan fayyaa takka irraa garaa jirtu namni fayyaa goon kan agartu namni fayyaa goon kan. Amma fuunee mana afaan geessuudha moo ati bakka maraatatti tolan ni beektaas. Bakka waraanaa tolan hasbii tokko nyaannu fayyaa bakka tokko boota. Hasbii yoo tolan jedhaa fayyaan hin jirtu mana noonna fayyaan qabu kalaas. Yoo wanti goone yoo mana bakka sammuu deemtoonni itti oolan moo geessine hoo. Haa yoo namaa jennee mataa isaa rifaatu bar isaanii waliin jirtu. Bara ammaan tana lakki rifaatuu odumaa rifadhu rifadhu rifaatuu dhiisee osoo hin bireechi dabree banniin ammaadha jehuuti. Woo sultaan. Nurkaan dubbaa durbaan. Amma nyaata keessa waa arge. Woo jiga taa'e. Adawadhu irra jirta. Egaa. Adawadhu taa'e. Sooyya. Moo namaa waatti miyyootanii waatti godhe. Woo miyyootanii waatti godhe bakka isaa waliin dhalaa hin teenye isaan beekan. Egaa beektaa tamboon isaa tunis harayyuu deemti beektaa. Tamboon bakka gartee jiru. Haaromni isaa kunis harayyuu tola. Neetwoorkiin isaa guutakkallee uumuu barbaada. Egaa saniifuu beekadhu amma wanni inni fidee amma sumayyaa ta'es hin beeku wallaahi. Ammoo biyyoo ta'an akka beekadhu kuduraan biraa sun walii hojii hedduudha. Isa bara isaan qofaan na miidhaa osoo hin ta'in amma inni maaliif nuuf isaa walitti dhaabbataa fi waa hundi numarra barbaada malee amma fayyaa isaa kana karaa bira yoo ilaalle hoo. Uff, way, way, way. Amma xiyyaattees nu jira jira. Xiyyaabtee sanii goota nyaabtee samaa tolmitu. Ammoo. Awwa bammo. Anamo. Yaaboo. Akkanatti haa yaaboo. Wal keessa hin jiru. Hidha jirtaa beeka. Laal aannan waan sirraa laaffachuun qabu. Saawwa kin jeeti. Ayyee. Itoophik Hmm. amma gurbaan kun egaa Hmm. fayyaan qabu Hmm. an kan jetti Hmm. mukni tuqanii namaan laalan hin jiru Haa. mana walaana mana sammuu wadhamtoonni itti walaanamnu geessinaan si Bakka aayis irraa hin jiran jira. Bakka aayisii itti sirreessan. Bookana ittiin dubbatu karma gabaabaa. Eh? Aayis akka jira bade. Karas nama Bakka gartee irra barbaachisan gartee achi gadi natti wajjin argaa. Gurbaa kan nama waatti godhe egaa. Haati warra kan dhalaadhaa wallanuu haa tokko godhe fakkaatti. Egaa tamboon turis beekadhu osuma karayyuu taatu taatu. Bakka malee si dhaabdi. Bakka malee si dhaabdi beekadhu. Aboo bakka san dhaabdeen isaa isaati. Yeroo akkasii. Wayi rakkoo. Hayi mee jilaa isaa turtan irratti. Jilaa taatu amma akkam godhu wayya. Amma gaa ulaalleeti akka isaa wallaallu aayisni jira fiddeemi irraa hinne bakka nama wallaalasa yoo geessines geessine. Ayyee. Akkamitti irree hangaaziraan Hawaasi kam geessu. jirta mataa? Akkam jirta? Gammo. Namichi ni nyaata jira. Warama jini eenyuma jini oom jaanga lafa irraa daa Eh? waa'ee jireenya jetti jaabar. Waa'ee ciniinii gaazuu foon lukkuudhaa miti koyi. Wanni ciniinan biyya arabatti foon lukkuudhaati malee wanni ciniinan jirtuuti. Foon lukkuutiin foon bashootutti bituuf kan. Dhala ciniinuu ture dhiira moo dhala ciniinatti yoo. Namni ciniinatti kan dhiiraaf dhalatti itti baasuu qaba ammoo. Dhiira mola namaa mataa nama qabdee ta'e olchiis baduu haa. Dhiira mola namaa dhala ciniin jetti lubbuun. Unoo laal gartee. Haa gurbaa yeroo Barbaadu jechuun jiru. Waan fagoo jiru hin jiru. Waan masliyaatee jiru waan kan nuti hin beekne malee kan nuti rabbi nu musin kan banii wantaa sanarraa beektaa jechuun taallee jiru. Marxoo sanarraa Amma nuti bakkee manuma yaalaa geessudha malee wanni biraa achi hirmee akkam akkamii gurbaa kan gurbaanaas kitaaba kana naa qulfina kana nu baruu dhiibsee. Namni mataa akka ta'e guutuu ta'a. Olchiis baduu haa. Rabbi nagaa. Akka wayya. Amma hidhaa sana si dhiisuudhaaf moo si fuunee mana hawaasa geessinee ta'u wallaaluudha lamaan lafa isaa muradhu bara ammaa yoo inni wallaalee inni gadi hin taa'u gadi shakkii qabnu nu gara gara kun rakkoo jiru maaliin ta'e yaalaa. Nama lantamu. Anaaf si qawlaalamu anaaf isin waliin lallaa. Nu Inni guddaa amma kennan ba. Kan arginu. Waliin lallaa haa. Waliin lallaa anaaf si qawlaalamu. Waliin lallaa. Walumaa galatti dhufee fuudhee ana moo qabu. Nama dabalee deemnu. Humna ruktuu nama durbaa irratti nama lama jee waliin humni tuffate. Ammoo isaan waan beektee asirra haadheetiin deeman garuu teetuma. Deebiin ol qabu billee maska isaa raawwata. Nama nu dabaltee gaditti gabaafna. Boo fuunee anu. Qabii yookaan. Qabi fuunee yaanaan yookaan akka namatti turanii. Qabii mee jechee mee qabii jechee. Yaa gubbaa biree jiru barbaade laa ilaaha illallah. Mee qabii deebiin fuunee yaanaan. Gabaafnaani. Boo maal tasila qinaa Boo taa'usi. Adabadhu Boo taa'usi. Adabadhu. Namaa yaama. Baruu laata.